Sinirraa jiraatu nagaa rabbii keenya baadiyyaa magaalaa kan dhiyoo fageenya. Yaa kan biyyaa sin baase dhibeen jireenya rakkoon biyya lafaa baansaa jabeenya. Dhuunfaa keenya taanaan rakkinne jireenya dhiibnerraa godaannee biyyaa biyyee keenya. Alama keessa tamansa uummanni keenya yaa rabbi yoomumaa buunee lafa keenya. Furmaata rakkaa keenya si beekaa waan nu rakkanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسين كأنك لما waa'ee soomaa eega torbaan dabre eegaltirraa jala qabnee dubbannee booda, torbaan kana inshaa Allah darsii keenya achumarraa itti fufna. Sooma jechuun ibaadaa rabbiin guddaan naan gabbaraa nuun jedhee nu kenne san. Ibaadan sun utubaa lama qabdi. Utubaa lamaan san keessaa tokko yoo yakkite, ibaadan sun yakkamtee jirti, baddee jirti. Utubaan lamaan ka tokkoffa'aa niyya, ka lammaffa'aa waan sooma namarraa cabsurraa if tiksu. Niyyaa jechuun qalbitti qabatuu sooma borni sooma. Afaanin dubbatuun barbaachisu, qalbitti qabatu sun utubaa tokkoffaati. Utubaan lammaffa'aa ka soomni qabu waan sooma cabsu hundarraa if tiksu. Yeroo lafti bariiterraa jala qabanii haga aduun dhiitutti waan sooma cabsu hundarraa if tiksu. Bifa kanaan yoo soomte, sooma rabbiin dirqama sirra godhe san soomtee jirta. Soomni kun dirqama rabbii guddattu dirqama nurra kaaye. Waggaa lammaffa'a, waggaa lammeessoo lakkoofsa hijira'a, ji'a shacbaan keessa rabbiin guddaan waajiba godhe, fardii godhe. Saniifuu rasuulli rabbii nagaaf rahmanni isaanirra taa jiraatu sooma 9 sooman. Waggaa 10 madiinatti jiraatanii, hijiraa ka 10 aakhiraman rasuulli 11ffaa ka eegale. Kanaafuu gaa waggaa lammaffa'a waan soomni waajiba taheef jecha waggaa 9 sooma 9 sooman rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Yeroon soomaaf namni soome jedhu sun yeroo lafti bariiterraa eegala soomni. Lafti bari'uun fajru saadiq bahu. Biyya namni fajri'ii fi dhi'aaf barii lafaa arguu danda'u ta akka biyya teennatti yoo lafti bariite, ifni fajru saadiq jedhamu sun ife. Yoo san tahuu baattee, akka lafoota biyya dhi'aa kana yoo saa'atiin xalayarra jirtu sun geette. Rabbiin guddaan maal jedhe? وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. ربي سبحانه وتعالى nyaadhaa dhugaa jedhe. Halkan yeroo feete kaatee halkaniin nyaatee dhuguu dandeetta. Haga yoomitti? حتى يتبين لكم الخيط الأبيض، haga isinii gargar baatutti jedhe. Haadni adi'ii fi haadni gurraachi haga gargar bahutti. Haadni gurraachi sun, haadni adiin sun kamaal? من الفجر، ifa fajri irraa ka tahe. Ifni lamaan dukkanaaf halkan haga gargar bahanitti. Gurraachi dukkanaa, ifni adiin guyyaa, haga kun lamaan gargar isinii bahee lafti bariitutti. Nyaadha. Eegasii hoo ammoo yoo sun nuu bahe, summa atimmu siyaama, soomatti fufa, bakkaan gayadha, ila leyli, haga halkanitti jedhe, haga aduun dhiitutti. Kanaafuugaa haga lafti bariitutti nyaannee dhuguu, warri waliin qanani'uu Rabbiin guddaan nuuf hayyame. Eega lafti bariitee hoo dhoowwama. Eegasi bariin kun barii lama: tokko barii kijibaa jedhama, tokko barii dhuga'aa jedhama. Fajru saadiqi, fajrul kaadib jedhama. Dura ka dharaa kana dura jira, ol dheerata. Yoo lafti bari'uu dhihaatte, gama silaa aduun irraa baatu, gama bahaa kanaan ifni qal'aan tokko dhufee ol ka'a. Sayyoos lafti hin bariine gad deebi'a. Eegasiin dhabama. Daqiiqaa haga tokkoon booda kuun dhufa, ifni biraa dhufa. Ifni biraa ka dhufu sun dagla ifa, bal'inna ifa, olin dheerinna olin deemu, bal'inna ifa san fajru saadiq. Rasuulatu alayhi salaatu wassalaam hadiisa sanan isaa saxiihaa keessatti maal jedhan? Alfajru fajraan, فأما الأول فإنه لا يحرم الطعام ولا يحل الصلاة، وأما الثاني فإنه يحرم الطعام ويحل الصلاة. فجري لما جد، برين بري لما جد، كدرا لا يحرم الطعام، دهنا سرتي حراما قدو. يو إسا غرت كصومو هدو، دهنا كان كيتفو في نيادو dhugi. Walaa yaxillu salaa, salaata subillee siin hayyamu. Yeroon salaata subii hin geenne salaatuun siin halaala siin taatu, siif hin gayuun, hin salaatatti hin seenin. Sun ka duraati. Wa amma thaanii, ka boodaa hoo, yuharrimu الطعام ويحل الصلاة، dhihana nyaatuun haraama ka boodaa. Eeginni dhalate salaatuun ammoo siif gaya, salaata subii, yeroon salaata subii geette jechuu, lafti bariite. San ka amma gaa Rabbiin guddaan Qur'aana keessatti eegaa nuun jedhu sun isa san ka dagla bahu, ka eege inni bari'ee ammoo dukkanti biraa dhufne, ifni lakkumaa walit dhaabateetu lafti bariitu, isa san. Duuba utubaan tokkoffa'aa maal jenne? Niyyatu, sooma kanan soomaa qalbitti qabatu. Yoom yeroon niyyatan? Halkan niyyatu. Yeroo aduun dhiiteerraa haga ifni lafti bariitutti jidduu san yeroo tokko qalbii keessa iffidu, borsoomuu heda. Waliigaltee barreessuu miti, afaanin dubbatu miti. Teessuma tolfatte, bor guyyaa ahada ka jiini abaluu hagasi yoo Rabbi ee jedhen sooma jettee bifa kanaan dubbatuu sin barbaachisu. Nawaytu sooma gadin an adaa'i fardi shahri Ramadaan هذه السنة في مدينة كذا في شهر كذا أنا مع أسرتي لله تعالى، sin barbaachisu. Oduu guddoo haasawuu san Rabbiin barbaachisu. Qalbii tantee beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Afaaniin itti himuun barbaachisu. Kanaafuu qalbimatti qabattee borin soomaa niyyatu. Yeroon niyyatan hoo yoom? Halkan. Yoo soomni kun sooma waajibaa ta'e akka Ramadaanaa kana, halkan niyyatuun sirra dirqama. Yoo sooma sunnaa ta'e immoo guyyarraa niyyatuun dandeetta. Rasuulli sooma waajibaa keessatti maal jedhan? Hadiisa sanan isaa saxiixaa tokko keessatti maal jedhan? من لم يبيت الصيام قبل طلوع الفجر فلا صيام له. Namni osoo laftin bari'in sooma niyyatee bor'in sooman jedhin sooman qabu jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Sooman qabu. Eega borum in sooma jettee halkaniin osoo laftin bariin hin niyyatin, soomni siin jiru, borum ta'a. Hadiisa biraa keessalletti maal jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam? Sanan isaa isallee saxiixuma. من لم يبيت الصيام من الليل. Falaa siyaama lahu. Akkasuma ma'anaan tokkuma. Yoo salaatan, yoo sooman niyyatiin halkaniin guyyaatti aanu san soomuun siif hin gayu, sooma waajibaa soomni sun siif hin ta'u jechuudha. Niyyadha jechuun egaa qalbii mataan tee keessa kaayuu in soomaa. Bal'innatti namni muslimaa tokko niyyaa galgalumarraa qabayyuu jechuudha, garee akka borsoomuu hedduma beekta. Niyyaan baanan hagasuma. Niyyaan kun duuba maal? Qalbii. Waan qalbii kan kee keessa jiru. Waan qalbii kan kee keessa jiru san xalayarratti barreessuu yookaan arrabaan dubbatuu lachuun barbaachisu. Yookaan namatti himuu yookaan ragaa itti barbaaduus hin barbaachisu. Ragaan Rabbi qalbii tantee keessatti niyyatu borin sooma. Sun yoo waajiba ta'e. Yoo soomni sooma sunnaa ta'e hoo? Yeroma feete niyyatta guyyarraa osoo waan nyaatin yoo ka jirtu taate. Rasuulat alayhi salaatu wassalaam ganama mana isaanii dhufanii, fuxuurri jiraa, faxarri jiraa jennaan, hin jiru jennaan, eega akkas taate sooma niyyadhe jedhan. Laal, duraan ni jenne jechuu, yoo silaa dhihan argatan nyaatuu barbaadan. Dhihanni dhabamnaan sooma niyyatan. Soomni sun sooma sunnaati. Sooma sunnaa guyyumarraa niyyatuu dandeetta, ammoo sooma fardii akkas ta'u godhuu hin dandeettu. Qabxiileen haqni tokko ka sooma keessatti beekuun namarra jirtu: tokkoffaa, suhuura, obboroo dhihana ganama subi'ii nyaatu, osoo lafti hin bariine dura dhihana nyaatuttu suhuura jedhamtu, obboratu. Suhuurri kun sunna, waan barbaachisa, haalan gaari barbaachisa. Namni hunduu beela qabaaf hin qabu osoo hin laalle, itti hajamamoo ittiin hajamuu osoo hin laalle, hirriibaa ka'anii osoo lafti hin bariine dura dhihana san nyaatuun sunna. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? "Tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka." Hadiis sahiihaa keessatti obboradhaa jedhan, obboroon barakaa qabdii obboradhaa jedhan. Kanaafuu gaa hirriiba xirra naa jira, ka'uun dandayu, yeroon qabuufi eega halkan galgala akka gaaritti nyaadhe nan barbaachisu womaa jedhanii irraa rafu'u miti. Salaata subi'ii dura diqqo ka'anii yeroon irra gaarii, lakkuma gara salaata subitti harkiftuun irra gaari. Maal, yeroo isin nyaattanii irraa baatan akka yeroon salaata subii geettee salaatallee jamaa'aan salaattan, khayrii hagam walit dabaltan. Duuba obboroo tana haa obboronnu, obboloowwan Rabbi. Rasuula Rabbittu obboradhaa nuun jedhe, haa obborannu, dhihana san haa nyaannu. Rasuula Rabbit obboratee dhihana san nyaate, karaa rasuula Rabbii san qabannee haa nyaannu. Nyaanni sun ibaadaa Rabbi irratti nu jabeessaa beeki. Yoo dhihana galgala nyaattee rafteen soomteef, yoo ganama kaatee dhihana nyaattee buna dhugdee bishaan dhugdee bifa saniin sooma seente, nashaaxni ati qabdu, humni ati qabdu, dandeettiin ati qabdu tokkoo miti, si jabeessa jechu. Wanni biraa ka suhuurri kun si qarqaaru, akka sooma kanarraan balfine, akka sooman dadhabne, akka fuuldurallee sooma jaalattee itti fuftu kana si qarqaara. Kanaafuu gaa haa obborannu, haa obborannu. Warri amantii biraa qabuun obboratu dhihan obboroo san hin nyaatu. Nu ammoo san Rabbi karaa nuu godhe, faallaa isaanii hojjetuun ibaada'a. Kanaafuu haa obborannu. Rasuula Rabbittu, nagaaf rahmanni isaanirra taa jiraatu, hadiisa sahiihaa keessatti maal himan? "Faslu maa bayna siyaaminaa wa siyaami ahli ilkitaabi aklatu sahar." Sooma keennaaf sooma warra nu dura faallan jidduu jirtu dhihana obboroo oosan jedhan. Isaan obboroon qabanii, nu obboroo qabna. Isaan eega takka rafanii dhihana nyaatuu waa dhuguun haraama isaan irratti, eega takka rafan. Eega takka galgala namni ciisee rafee hirriibaa ka'anii waa nyaatuun hin jirtu isaan bira. Nu ammoo alhamdulillah halkan rafa'aa bultee ganama osoo lafti hin bariine duqqu dura kaatee dhihana kan kee quuftee guyyaa soomatti seenta. Alhamdulillah. Kennaa Rabbiin guddaan nuu kenne. Kennaa kana gaa haa jabeeffannee qabannu obboloowwan Rabbi. Waajibaa miti ammoo. Rasuulli maal jedhe? Tasahharuu, tasahharuu jedhe amri. Aadatti amriin Rasuulli Rabbii baasan waajiba. Akka qaa'idaa egaa usuulaa keessa jirtutti. Amrii yoo bahee waan kana hojjadhu siin jedhan hojjatuun dirqama. Tasahharuu nuun jedhan laalme suhuura nyaadhaa jedhan. Saharadhaa obboradhaa jedhan. Obboratuun dirqamaa mitii garamii finne de. Ka Rasuulli gamana amrii baasan. Hadiisuma sanirraa arganne. Maal jedhe Rasuulli mee laali. Tasahharuu fa inna fi suhuuri barakaa jedhe. Cillaa hime laal. Cillaan waajiba san waajibumarraa kaafte sunnatti deebifti. Sababaa waan takkaa himuun. Tun amma bal'inaan keessa dubbatuu hin dandeenye. Gabaabinnatti obboroo obboratuun waajibaa miti sunna akkasitti haa beekani. Ammoo sunnaa gaarii haa jabeessinuu. Maaliin obboranna yoo jenne hoo woma Rabbi sii laaffise hundaan obboratta. Dhihana keessaa ka feetee nyaattu saniin obboratta alhamdulillah. Yoo waan biraa dadhabde bishaanuma xiqqoo tokko dhugi, aanan wahii dhugi, wama tokkoon ka obborate waan barkaatan akka argattu. Wanni sooma kana namarraa balleessu hoo maal? Waa hedduu jira. Wanni sooma cabsaa hedduu jira. Hedduu sanirraa tokko dhihana nyaatu, dhugaatii dhugu, dubartiif dhiirti wajjiin rafu. Rabbii guddattu nu hime maal jedhan? Fal'aana baashiruuhunna wabtaghuu maa kataba Allahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Sadeenuu aayata kana keessa Rabbii wali qabe. Halkan geennan amma wajjin qanani'aa dhiirsaf niitiin jedhan. Dhihana nyaadhaa, dhugaatii dhugaa. Achiin dura hoo? Achiin dura hayyamaa miti jechuudha. Aduun hin dhi'in dura dhoowwama. Haga yoomitti akkas itti fufna? Haga lafti bariitutti jedhan. Eega lafti bariitee hoo? Summa atimmu siyaama ila leyli. Haga halkan kaanitti ammallee dhoowwama warri kun sadeenuu jechuudha. Wanni biraa ka sooma namarraa cabsu maal? Dhiiga aada'aa dubartiin ifirratti argu yookan dhiiga dayiinsa. Argamiinsi dhiiga kana yoo ka duraan sooma qabdu dhiiga kana ifirra garte soomni irraa caba. Yoo ammoo osoo duraanuun soomin ka dhiiga qabdu taate soomuu hin dandeettu. Rasuula Rabbit alayhi salaatu wassalaam nuu ibsanii maal jedhan? Alaysa idhaa haadat lam tusalli wa lam tasum. Dubartiin aadaa qabdu ta salaatan salaanne ta soomas hin soomne hin taane jennaan ee jedhaniin jechuudha. Wanni biraa ka sooma namarraa cabsu maal? If diddigsu. Namni ifirraa fidee diddiga waan garaa ifii keessa jiru alatti baasu afaanin diddiga. Yoo ammoo fedhii tan teetin ati diddigsuu baatee diddigni ifiin sirraa dhufe hoo yoos rakkoon qabdu. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiis sahiihaa keessatti maal jedhan? Man dhara'ahu alqay'u wa huwa saa'im falaysa alayhi qadaa wa in istaqaa'a falyaqdi. Namni diddigni qabate jedha fedhii isaatiin maletti diddigni isa qabate isa mudate. Diddige womaa soomni isaa rakkoon qabu, sooma fi itti haa fufuu. Yoo ammoo ifiif diddigse hoo, soomni sun irraa cabe, sooma san qadaa haa baasu gaafa Ramadaani dhume. Wanni biraa ka sooma namarraa cabsu shahwaa ifirraa fidu. Shahwaa ifirraa fiduu, namni qalbiidhaan ifirraa fide, waan kana yaadate, itti deebise, itti deebise, harkaan ifirraa fide, bifa firaatiin ifirraa fide, shahwaan namarraa dhufuun ifin dhufuu miti, namni ifirraa fiduun sooma namarraa cabsa. Hadiisa alqudsii keessatti maal jedhe Rabbiin? "Yatruku طعامه وشرابه وشهوته من أجلي." Naaf jedhee dhihana fi dhiise, naaf jedhee dhugaatii fi dhiise, naaf jedhee fedhii shahwaa fi dhiise jedhe. Kun sadeenuu yoo dhiisuu baatte hin cabsite jechuudha hiikkan. Wanni kanaaf waan kana fakkaataa wanni namarraa cabsu ni jira. Wanni ammoo sirraa hin cabsine kasiif hayyamamu hoo maal faa? Afaan rigatuun si ka sooma qabu siif hayyama. Maal, afaan rigatuu yeroo hundayyuu barbaachisa. Namni mu'minaa tokko guyyatti yoo diqqaate yeroo shanaan takka afaan rigatu. Salaata mara, salaata hunda wajjiin afaan rigatuun barbaachisa. Rasuula Rabbi maal jedhan? "لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء." Laftii biraa keessatti "عند كل صلاة". Osoo silaa ummata kiyyatti jabaatta nama dhibdii sodaatuu baadhe, afaan rigadhaa, yeroo wadda'attan hundayyuu yookaan yeroo salaattan hundayyuu afaan rigadhaa jedhee silaa amrii baasee dirqama irratti godha jedhe. Garuu dirqama godhuu wanni na dhoowwe nama rakkataa, nama rakkiftii dubbiin tun, tanan na dhoowwe. Sunna jechuu gaama dirqamaa miti, sunna barbaachisa. Wanni biraa kasii gayu maal? Nafa dhiqatuun. Nafa dhiqatuun qulqullinnaaf, qabbanaaf, dheebotte, yoo dheebotte nafa deemtee bishaan qabbanaa waan dhiqateef qabbaneessuun siif gahe, wani dhoowwu hin jiru. Rasuulli عليه الصلاة والسلام isaan ka sooma qabu bishaan matatti jigsanii bishaan qabbanaa akkasii qabbaneeffataa turan. Wamaa rakkoon hin jirtu, afaanumaan hin dhugin. Wanni biraa ka sooma sirraan cabsine ila kuulatu, waan ila bareechisu kanaan ila bareechifatu. Fakkeenyaaf qoricha ilaa ilatti buufatu. Wanni kun sirraan balleessu, sooma sirraan cabsu. Akkasuma gaa lilmeenis, lilmeen nama dhukkubsatee nama tafa waraana takka harka waraanamtuun ta akka dhihanatti namaa kennamtu san malee tuun wamaa sooma namarraan balleessitu. Ta ammoo namni yoo fakkeenyaaf laafe mana yaalaa ciibsanii bishaan itti kaayanii akkasitti akka dhihanatti akka nafaqatti nafni isaa fudhatu sun sooman cabsiti. Tuun ammoo ta qorichumaaf nama waraanan tun wamaa rakkoon qabdu, sooma namarraan cabsitu. Wanni biraa ka sooma namarraan cabsine namni dhihana dhaabu, dhihana dhaabe kana dhandhamuun sooma namarraan cabsitu. Namni tokko dhihana tokko yoo dalagdee dhaabde, fakkeenyaaf dubartiin dhihana hojjatte kana beekuu barbaachisa: bilchaate moo bilchaanne, soodi gahe moo hin geenne, qajeele moo hin qajeelle, akkam fedhe ta'e moo hin taane. Tan ammoo beekuu hin danda'an dhandhaman malee. Dhandhamuun isiif hin gaya, waan dhandhamti kana ammoo liqimsuu miti. Maal, yoo isin arrabaan tuqte afaan haga afaaniitiin beeyti, dhandhammiin waan garaa nama gayaatii miti. Eega dhandhamteen booda ofirraa tufti. Dhandhamuun dhihana sooma namarraan cabsitu. Akkasuma gaa yoo mana yaalaa fakkeenyaaf ballama qabaatte, dhiiga sirraa fuudhanii, dhiiga hedduu, dhiiga kana laalanii sakatta'anii gaa dhukkuba hedduu irraa laaluudhaaf si barbaachise, dhiiga kana yoo sirraa fuudhan akkasuma gaa soomni sirraan cabu. If koobulleen akkasuma, koobaa inni amma dur biyyatti dhiigan walirraa fuudhan kun kulleen sooma namarraa hin cabsu. Bishaan lulluuqatuun, bishaan xiqqoo afaan funnaanii ol fuudhanii xiqqoo kan funnaanii dhiquun, mana goongaan gahee achi ol dabarsuun barbaachisu. Akkasuma gaa dubartii fi wajjiin haasawuun, wal dhungatuun, wajjiin rafuun, osoo wajjiin rafiinsa wali gayuun tahin itillee takkara wajjiin ciisuun kun martuu sooma namarraa hin cabsu. Wali gayuttu sooma namarraa cabsa, jimaa'attu sooma namarraa cabsa. Akkasuma gaa namni tokko fakkeenyaaf galafti bariitu isa ka isaan ka eda wajjiin rafanii janaabaa qaban, ka sila nafan dhiqatin, yoo lafti bariite soomni isaanii sun fayyaa qaba. Maal wanni janaabaa fide osoo yeroon dhoowwamaan gahin dura hojjetamteef jecha, sunis egaa sooma namarraa hin cabsu. Akkasuma gaaf bareechisuun, waan urgaawaa dibatuun, aara wahii aarfatanii waan urgaawaatiin if qulqulleessuun, dhadhaa wahii dibatuun, wanni kun hunduu sooma namarraa hin cabsu. Kanaafuu gaa baabdi bal'oo karaa kanaan wanni namarraa sooma cabsaa diqqoo, wanni namarraa hin cabsine ammoo alhamdulillah hedduu. Gabroota Rabbii, Rabbiin guddaan sooma keenna sooma dhuga'aan haa godhu, sooma qajeelaa ka inni nurraa jaalatee Rabbiin nurraa qeebalu Rabbiin guddaan nu haa taasisu. Wanni beekuun nurra jirtu ammoo sooma jechuun tiksuu nafa ifii kana hundayyuu. Nafa kan kee waan dilii tahe hundarraa tiksu. Arraba kan kee kijibarraa tiksi, dubbii hamturraa tiksi, hamarraa tiksi, dirmarraa tiksi, ragaa dhararraa tiksi, rakkorraa tiksi, tuffii namarraa tiksi, nama arrabsurraa tiksi, jecha hamaa hundarraa tiksi. Garaa kan kee dhihanaaf dhugaatirraa tiksi. Nafa kan keetillee shahwarraa tiksi. Yoo dubbatte waan gaarii dubbadhu, yoo hojjatte waan gaarii hojjadhu, waan sooma sirraa miine hojjadhu. Soomni dhihana qofarraa soomanii waan hamtuuta biraa hunda hojjatuun soomaa miti. Sooman jedhamu sun. Soomni akkuma garaan dhihanarraa soometti nafni hunduu waan hamturraa soomu. Bakka tanatti jabeessinee qaqqabnee haalaan obboloowwan Rabbi. Hagamii hagam namni waan dhihana halaalarraa soomee waan haraamaatiin afaan hiiku hagamii hagamtu jira. Rakkoon bakki jirtu achi. Dhihana duraan halaalaa kana nyaataa dhugaatii ifirraa dhaabanii hama ammoo duraanuu haraama. Sooma duraa haraamuma isiin hamti, kijibni, dharti, waa wal jala dabarsuun, khiyaanaa hojjetuun, gishii hojjetuun tun duruu haraama. Sooma keessas hagas irra haraama. Nafni keenna hunduu soomu, qalbiin teenna soomu, garaa qofaa miti beeka. Akka soomni keenna sooma garaa qofaa nurraa hin taane Rabbii keenya sodaannu. Jecha dharaa yoo ifirraan dhiisin, kaan hamatu, kaan arrabsu, wama arge arrabni kan kee sakataa tokko hin qabne, kontoroola hin qabne, akkuma duritti cehee waan argu dubbatu, waan arge arrabsu yoo ka ta'u taate, beeki sooma kan keetirraa bu'aa tokkollee hin argattu. Sun jecha kiyyaa miti. Jecha ergamaa Rabbii ulfaata'aati. Hadiis sahiihaa keessatti maal jedhan? Nagaaf rahmani Rabbii isaanirra taa jiraatuuti. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. Namni arraba fi tiksuu hin dandeenye, waan hamturra jecha hama namni dhiisuu hin dandeenye, irraaf tiksuu hin dandeenye, waan sooma qaba jedhee dhihana dhiisee agabuu ooluuf hin qabuu jedhan Rasuul alayhi salaatu wassalaam. San jechuun dhihana fi haa nyaatu jechuu miti. Dhihana nyaatus hin danda'u, garuu sooma ajrii dhabee haa beeku. Kasaaraan bakka tana jirtu obboloowwan Rabbii. Gabroota Rabbii, kasaaraan achi jirtii beeka. Hadiisa sahiihaa biraa keessatti Rasuulli maal jedhan? Nagaaf rahmanni Rabbi isaanirra taa jiraatuti. ليس الصيام من الأكل والشراب، إنما الصيام من اللغو والرفث، فإن سابك أحد أو جهل عليك فقل إني صائم إني صائم. Sooma jechuun dhihana qofaa dhiisanii soomuu miti jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Sooma jechuun waan hamtuu hundarraa if tiksuu jedhe. Yoo abbaan fedhe si gayate, siin lole, si arrabse, deebiin ati kennituuf takka qofaa haa taatu: an sooma qaba, siin waliin deebii sii kennuu hin danda'u. Siin hayyamtu jechuu deebii hamtuu kennuufin nama si arrabse ofirraa dhoowwullee hatta. Kanaafuu gaa akka soomni keenya beelaf dheebuu qofaa nu harkaan taane, gabroota Rabbii. Wallaahi kasaarree beekaa. Yoo agabuu oollee waa tokko ajrii tokkollee Rabbi biraa argatuu baanne kasaarree beekaa. Rabbi nun kasaarsinii, gabroota Rabbi tana taa jabaannu, itti haa jabaannu. Nama hedduutu akkasi jiraa beeka. Moo Rabbi warra isinirraa nun taasisinii. Warri soome sooma ifirraa beelaa dheebuu malee waan biraan arganne hedduu jiraa beeka. Rasuula Rabbi hadiisa saxiixaa keessatti dubbatanii maal jedhan? رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. Nama heddu jira jedhan ka sooman oolee galanni inni argatu beelaf dheebuu qofaa, wanni tokko ka inni Rabbi biraa argatu hin jirre. Hamtuu haraama ilaallaale, hamtuu haraama gurraan caqase, hamtuu haraama arrabaan hojjetee dubbatee, hamtuu harkaan hojjetee, miilan hojjetee, qalbiidhaan hojjetee, hamtuu keessa oole, ajiriin inni argatu beelaf dheebuma qofa. Subhaan Allah, subhaan Allah. Kasaara jechuun nama guyyaa san agabuu oole osoo sooma Rabbi biraa qabaa yaadu sooma tokkollee dhabe lafatti hafe. Wanni tokko tokko duuba, obboloowwan Rabbii, ta sooma namarraan cabsine, ta qadaa baasuunis sirra dirqaman, ta hin soomne kan keeti fayyaa sii qabu, ka kaffaaraanis sirra hin jirre ni jirti. Wanni sun maal? Yoo fakkeenyaaf waan halkan keessa jiran seete, sihii obboratu jiru sii galte, akka lafti qaata bariite yoo suma dhaabda, soomni kan keetis fayyaa sii taha, sooma san qadaan baaftu. Akkasuma gaa yoo mala dhooftee laaltee, waan mara laaltee, waan aduun dhiite seete, wama maraa walitti qabdee laaltee, aduun dhiite siin jette qalbiin tante, eega sii duumessi dabarraan ammoo akka aduun silan dhi'in sii galte, eega dhihana nyaatte, sunis akka olamaa'in hedduun jedhanitti rakkoon qabdu, insha Allah. Akkasuma gaa wanni biraa ta rakkoon qabne, yoo egaa rakkoon dhukkubaa dhuftee, fakkeenyaaf diddigni si harkaa baafatee, diddigni si qabe, diddigde, soomni kan keewumaa sirraan ta'u, afaanuma dhiqattee deemta. Akkasuma gaa namni yoo rafe, maniyyiin shahwaan irraa dhufe, eega hirriibaa ka'e, egaa shahwaa ofirratti arge, sanis soomni isaa fayyaa qabaaf, homaa rakkoo tokkollee hin qabu. Akkasuma yoo irraanfattee dhihana nyaattee eega quufte yaadatte, sooma qaba, rakkoo takkallee hin qabdu, alhamdulillah. Dhugaatis akkasuma gaa bishaan dhugde, eega bishaan kan kee dhugde takka wadha akkumattuu yaadatte, eega yaadatte ofirraa dhaabu malee waan achiin duraa rakkoo takkallee hin qabdu, alhamdulillah. Summattuu waan Rabbiin guddaan nuu bal'ise irraa takka. Waan bira jira ammoo ta yoo isii hojjanne qadaa baasuun nurra jirtu. Akkana fakkeenyaaf nama imala deemee musaafira taanan sooma ofirraa dhiisuu hin dandeetta. Sooma ofirraa dhiisee afaan hiikee eega ammoo galee qadaa baasuun isarra jira. Namni tokko fayyaa dhabe, soomuu dadhabe, eega fayyee qadaa baasuun isarratti waajiba. Rabbii guddattu maal jedhe? ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Namni fayyaa dhabe yookaan imala deeme, yeroo haga soomaa san afaan hiikeetuma eega imalaa galee yookaan Rabbi fayyise qadaa baasaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akkasuma gaa wanni biraa ka ammallee sooma namarraa cabsu, ka qadaa nama baasiisu maal? Dhiiga aadaa, dhiiga dubartii. Soomnin capha. Yoo ammoo sooma dura dhufellee egaa soomnuun hidhamu. Eegasii guyyaa biraa qadaa baasuun waajiba. Namni tokko fakkeenyaaf beeka'aa if diddigse, if haqqisiise, eega haqqiseen booda soomni irraa cabe, guyyaa san qadaa baasuun isarratti waajiba. Wanni sooma namarraa cabsaa hunduu guyyuma haga soomni sirraa cabe san qadaa baafta, yoo dhiiraaf dubartii wajjiin rafan taate male. Sun guyyaa san qadaa baasuu qofa'aa miti, kaffaarattu jira. Kaffaaran maal? Waa sadi kaffaaraa takkatti hojjetu, filmaataa miti, akka walit aantu. Yeroo duraa maal jennaan, lubbuu namaa bilisoomsuu yoo ka'aan jawu taate, nama tokko ka gabraa ka namaa hojjetu dhaqee bitee, ati fuula Rabbiitiif bilisaa jiruu tante hojjedhadhu deem jechuuniin tokkoffaa. Yoo ka amma akka zamana nu jirruu kanatti wanni akkasii kan jirre taate hoo, ji'a 2 walitti aansee soomu. Ji'a 2 walitti aansee jechuun dubbii xiqqoo miti, jamaa keenya. Ji'a 2 walitti aansee, eega Ramadaanni dhume ji'a 2 walitti aansee soomu. Yoo ji'a tokkoof cinaa soomee dadhabee, guyyaa tokko ofirraa hafuura baafadha jedhee afaan hiike, takkarraa eegala ammallee ji'a 2 walitti aansee soomu, yoo egaa dhukkubsatee rakkate malee, egaa sun baaba biraati. Yoo kan dandeenye taate hoo, nama 60, hiyyeessa 60 dhihana nyaachisu. Waan kanattu dirqama, akkuma Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam namtichi sahaaba'aa tokkotti dhufee maal jedhaniin? "Halaakame, Rasuula Rabbii, na dhaqqabi, halaakame, halaakame," jedheen. Yoos jennaan Rasuulli Rabbii rifatanii, "Maaltu si halaake?" jedheen. Jennaan, "Egaa haadha mana kiyyaa wajjiin guyyaa Ramadaanaa rafe, kanaafuu halaakame, furmaanni kiyya maal?" jedheen. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, dura taa'aa amantii kanaati, Islaama hundaanuu soomaa jedhe. Muslimoota irraa namni tokko sooma ajaja itti kennan san dhiisee haadha mana fi wajjiin qanani'e hin dallanne. Garuu gaa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam adabaan jenne, qabaa hidhaan jenne, hojjechiisaan jenne, adaba barsiisaan jenne, hin salphifne, miine. Dura taa'aan ummataa akkas tahuu barbaachisa. Laalame darsii kun, namni tokko ka ummata dura taa'u bifa Rasuulli Rabbii hojjete kanaan ummata wajjin jiraatu. Nama balleessaa qabuttu dhufee Rasuula Rabbiitiin maal jedhe? "Ajaja ati naan jette dadhabe, faallaa isaa hojjadhe kunoo," jedhee if hime. If himnaan adaba'aa fi isa xixu'uu fi isa miidhuu, isa arrabsutti hin seenne, furmaata barbaadutti seene Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Yoos maal jedhanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Ji'a 2 waan jedhaniin, "Lubbuu bilisoomsuu dandeettaa?" jedhaniin. "Nama bittee bilisoomsuu dandeettaa?" jennaan, "Nama an harkaa qabu kanaa hojjetu hin jiru, nama biraatti hojjetamoo mallaqa qabaadhee bituu hin danda'u, namni an bilisoomsuu danda'u maal?" jedheen. "Anuuma tokko hin qabu, hiyyeessa anuhu," jennaan san irra ximmiin ilaalme dadhabee inni jennaan irra dabreef Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. "Hojjadhuu nama kana biti, bakka akkana akkanaa dhaqii nama barbaadi bilisoomsi," dirqaman jenneen. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dadhabee jennaan hayyee jedhee irraa gad dabran. "Soomuu ji'a 2 walit dhaabdee dandeettaa?" jedheen. "Hin danda'u," jedheen. "Ji'a tokkoyyuu sabruu dadhabee haadha mana kiyyatti bu'e, ji'a 2 akkam walit dhaabee soomuu danda'a?" jedheen. "Hin danda'u, sanii humni tiyyaa oli." Subhaanallah, subhaanallah! Laalmee, ka duraan balleessaa qabu rifannoota hagam gahu wajjiin dhufe, amma taa'ee egaa nagayaa fi qabbana argannaan waliin morma, Rasuula wajjin morma alayhi salaatu wassalaam. "Hin danda'u," jedheen. Akkamitti danda'a sanillee? Dhugaa himuu nama barbaachisa yeroo hundayyuu. Waan hin dandeenye nama itti gaafatamaa, nama guddaa kabajaa qabu dura dhaabadha jedhin dharabaadhu, waan hin dandeenye fira kaayuu miti. Dhugaa dubbatu nama barbaachisa. Namtichi kun dhugaa dubbate laala. Hin danda'u jedheen sanis. Hayya, sadeessutti gabbu'e Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Miskiina 60 dhihana nyaachisuu dandeettaa jedheen. Yoos maal jedheen namtichi? Namni narra miskiinaa magaalaa kana keessa hin jiru jedheen. Maal nyaachisa? Anuu nama na nyaachisu barbaada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bifa saniin ummata wajjin jiraata Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Taa'i jedheen ifirraa meeqa haga Rabbi furmaata fidutti. Namtichi taa'e. Eegasii Rabbiin guddaan sadaqaa wahii fide. Timira wahii ka sadaqaa fidan, biyya birarraa fidan, zakaa. Yoos Rasuulli yaamee namtichaan, "Fudhadhu, miskiina 60 nyaachisi," jedheen dhihana kana. "Ijoolleen tiyyayyuu waan nyaatan hin qabani, Rasuula Rabbii, ilmaanuma kiyya nyaachise hoo," jedheen. "Maal godhaa, nama miskiina biraa hin jiru magaalaa anatti miskiina. Haya, deem nyaachise," jedheen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'aha. Rabbiin waan ati hin dandeenye takka illee sitti hin dirqu. Waan ati hin dandeenye Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurra hin kenne. Amantii Islaamaa jechuun sallaal. Wanni Rabbiin dirqamaan nurra kaaye kan hin dandeenye takka illee hin jirtu. Dadhabnaan atiin wanni sun achirraa gabbuuti. Sooma soomuun dirqama haga aduun dhiitutti. Maal Rabbii guddaan maal jedhe? Thumma atimmu siyaama ila lleyl, haga halkanitti soomatti fufaa jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Aduun dhiinan, ifni adu'uu kun martuu dhokannaan, ifaa miti jechuun, aduun mataan isii dhokannaan yeroon afaan hiikan geetti. Dukkanan eegan, soba diqqo daqiiqaa haga tokko eeynan hin jirtu. Takka dhiinan ima hiiku afaan. Maal Rasuula Rabbit alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Idaa aqbala alleylu min haa hunaa wa adbara annahaaru min haa hunaa faqad aftara as-saa'im. Yoo halkan gamanaan as dhufanii guyyaanis gamasiin achi dabre, yeroon afaan hiikan geettee jedhe. Osoo guyyaan maran dhokatin jechuu, acheessaniin ifni ima jiru, aduun seennan osuma ifni jiru afaan hiikuun barbaachisa. Eega aduun dhiite dafanii afaan hiiku. Shakkiin bakka sanitti tashwiishni sheexanaa akka namatti hin taphan. Qajeela dhi'uu dhabuun mala. Mee wanni kun diqqo dogoggora ta'uun mala, diqqo haa eegnu jedhanii bakka sanitti akka sheexaan isin hin taphan. Aduun dhiinan afaan hiiki. Sa'atii waraqaa gubbaa jirtu, xalayaa gubbaa jirtu sun geennan afaan hiiki. Santu khayrii beeki tursiisurra. Yoo daddaftee afaan hiikte Rabbi biraa ajrii guddaa argatta, daqiiqaa kunyan takka itti dabalurra. Maal Rasuula Rabbit alayhi salaatu wassalaam hadiis sahiihaa keessatti maal jedhan? Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajjalu lfixra. Ummanni, namni tokko haga daddafee afaan hiiku khayrima keessa jira jechuun, namni daddafee afaan hiiku nama gaarii. Namni daddafee afaan hiiku nama gaarii, nama khayrii qabuu jechu. Karaan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam nu barsiise san egaa haga urjiin mul'attu takka haga lafti dukkanooftu eeguun qabnu beeka. Osoon salaanne dura afaan hiikuun barbaachisa. Sunnaan san osoo salaata magribatti hin seenne afaan hiikanii, eega faxxaranii, dhihana haga tokko nyaatanii, dhugaatii haga tokko dhuganii, afaan hiikanii, qalbiin nama qabbanoofte, eegasii salaatatti seenan. Daddafnee salaata ifirraa fixnee dhihana as deebinaa miti. Dura hafuura baafatanii, eega garaan qabbanaa'ee qalbiin qabbanoofte, eegasii salaatatti seenanii salaata qabbanaa salaatan. Wanni afaaniin hiikaniin hoo? Wama Rabbi si dandeechise hundaanuu afaan hiikuu hin dandeetta. Akka walirra gaariitiin ammoo asheeta timira ka ruxaba jedhamtu irra gaari. Yoo ka san dhabdu taate timirat irra gaari. Yoo ka san dhabdu taate bishaan. Eegasii wanni tun hundi waluma qixxoofti. Wanni beekuun nurra jirtu, haga sooma keessa jirru du'aayin teenna qeebalamtu'u beeka. Waan silaa hajaa hantee adunyaa aakirallee Rabbi haa kadhannu yeroo sooma keessa jirru. Keessattuu gaa yeroo afaan hiikuuf teennu san haga achi gayutti Rabbii keenna haa kadhannu. Woma Rabbi nuu laaffise hundaanuu Rabbi keenna haa kadhannu. Jiruu teennaaf aakhiraa adunyallee guututti gaa ifitti laafuu dhabaannee, gabroota Rabbii, Rabbii keenna haa kadhannu. Wanni biraa ka beekuun nurra jirtu, yeroo afaan hiikan kana nama biraa faxarsuun, afaan hiiksisuun, nyaachisuun, obaasuun ajrii qiyaasa hin qabne qabdii beeka. Yoo keessummaa yaamte si wajjiin faxaran, si wajjiin afaan hiikan, ajrii gugurdaa qabdii beeka. Yoo bakka masjidaa ta ummanni afaan hiikutti timira wahii geessitanii achitti timira saniin afaan hiikan, ajrii guddaa qabdii beeka. Bishaan wahii fiddanii bishaan saniin afaan hiikan, ajrii guddaa qabdii beeka. Biyyatti mallaqa tokko ergitanii halkan marayyuu mee nama hagasii na afaan hiiksisaa jettan, ajrii guddaa qabdii beeka. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء. Namni nama muslimaa ka sooma qabu afaan hiiksise akka nama ajrii sooma inni argatee san Rabbiin guddaan siik barreessa, osoo isarraa waan irdhifne. Sooma kan kee argattee sooma biraa ka hagas ga'u ammallee argatte. Yoo nama lama afaan hiiksifte sooma lama ka biraa argatta. Halkan marayyuu nama sadi yoo afaan hiiksifte, fakkeenyaaf, akka nama sooma san sadi kan keetti walit afur halkan mara argatta. Ajrii qiyaasa qabuu mitisu. Warri afaan namni hiiksiselleen nama afaan isin hiiksisee isin faxarsiise sani Rabbii keessan kadhatuu: أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. Du'aayii tanaaf tana fakkaattuun eebbisu: اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. Du'aayii tanaaf tana fakkaattuun eebbisuu. Barumsa keenya, darsii keenya ka ardhaa yoo Rabbi jedhe asirratti dhaabne, darsii sadaffa'aa asirraa itti fufna. Rabbiin guddaan sooma kana nagaya Rabbiin guddaan nuun haa gayu, Rabbiin nu haa laaffisuu, nurraa haa qeebaduu, Rabbiin guddaan nu haa milkeessu, baaba Rayyaanin Rabbiin guddaan jannata fi nu haa seensisu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعليكم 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 ورحمة الله. Alhamdulillah, Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah, Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni jitan qabne.